Isii argee baay'ee natti dhagame. Viidiyoo ammoo gaafa arge hedduu takka natti dhagame. Yaa Rabbi, wallaahi lazim ani biyyallee hin jiru, quballee hin qabu. Dhugaa har'a arge jechuudha, viidiyoo isii kireefii kana arge. Uff. Walaa biyya keenya kana keessatti wanni hin ta'amne hin jiru, wanni hin ta'amne hin jiru. Ani hedduu takka galaana nyaatte, obboleettiin kee kun baay'ee tokko galaana nyaatte, wallaahi lazim. Laa ilaaha illallah. Ashama, harka fuunee jira jirtu, akkam nagaa keessanii fi keessanii jecha? Ani illee nagaa koota, alhamdulillah, galata Rabbii, Rabbiin galanne haa ga'u. Walaa viidiyoo isii argee hedduu takka gammadee. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, gaafa biyya keessa rakkoo akkanaatu jira, gaafa waan akkanaatu jira, jabaadhaa dalagadhaa jedhe hedduu takka dubbachaa ture jechuudha irraa. Waa'ee ammoo irratti gaafa kaasu wallaahi miira hamaa keessa gale, wallaahi lazim. Ani isiillee bilbillee fi viidiyoo isii arge jechuudha. Viidiyoo isiin gadhiifte qofa arge, baay'ee odoo laaxxee taate homaa garaa nama nyaatu. Ammoo nama ijoollee lama qabu. Ijoollee daa'imman garuu immoo ani gaafa rakkoon kun nu hunda mudatee beeka. Nu hunda irra gahee darbee beeka. Gaafsan bu'aa turre, cinqamaa turre. Bilbiltee na dubbistee turte jechuudha, wallaahi ammoo gaafa san jechuudha. Maaliif obboleen kiyya, har'a isiin ana caalaa miidhamtuudha. Har'a ilmaan kana wajji eessa seenti, bakka kam dhayxe kan jedhutu natti dhagame. Haalli duniyaa garuu wallaahi laziim homaa takka keessa hin jirtu. Har'allee deemtee dalaydee argachuu dandeetti. Haa ta'u, har'a ilmaan kana wajjin mee akkam gooti, meeshaa kana akkam gooti? Wallaahi baay'ee natti dhagame. Alhamdulillah rabbil aalamiin, waa hedduun nu mudataa jira, waa hedduun nu ragaa jira. Akkuma gaafa duraa kiyyaa sanitti ka isillee manni tasfaa tokko hin qabu. Maaliif hoo jettani, karaa lachuu irra ga'e jettee dubbattee jirti. Wallaahi baay'ee garaa na nyaatte an akka kiyyatti. Biyyi keenya gara itti deemtu, bakki itti deemtu hin beekamu. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Wallahi Rabbii kiyya alhamdulillah jechuu malee, obboleettii keenya kana Rabbiin obsa isii haa kennu. Sababni isaallee maaliif hojjetanii ammoo jechuun nama sabrii qabu. Namni sabrii qabu immoo Rabbii isaa biraa waan dhabu beeytanii, Rabbii keetitti gaafa achi cittee jette wallaahi Rabbii keetirraan dhabdu. Tawakkaltu alallaa jedhi, waan hundattuu sabrii qabaadhu, obsa qabaadhu. Rabbiin immoo booda waa irra si oolchuun hin oolu. Isaan qofaa miti jechuudha, garuu isiif namni biraa garaagarummaa qaban daa'ima araasii kana wajjin, meeshaa kana wajjin hin tolti, hin toltu. Sila gibbii guutuu kireeffatti immoo sila eessa seenti? Baqa kanatti dhagametu kana jechuudha. Yeroo ammaa kanatti eessa akka dhaqxu meeshaa kana qabattee, nam nuti keessattuu ijoolleen biyya arabaa jiru kun waa hedduu taana jechuudha. Waa hedduu argine, cinqaa hunda dandeenye, mana kana ijaarranne, meeshaa itti guuttanne, maal jenneen jechuun ifaajee hamma kanan jedhamnetu nurra ga'a biyya ambaa keessatti jechuudha. Ammoo ani qaaman gaaf ishee dhukkube qofa isii arge, garuu immoo nama nagaa akka taate wallaahi lazim akkanumatti beekachuu durumarraa. Amma maal dubbachuu barbaade beektani? Obboleettii teenya kana obsa isii haa kennu. Homaa miti, wallaahi Rabbiin isiif ilmoo isiitiif fayyaa haa kennu malee, addunyaan tuni gabaabduudha. Addunyaan tuni mil'uuf libsuudha. Addunyaan tuni waa takka keessa hin jirtu, wallaahi lazim. Ani gaafa mana kiyyaa wallaahi imimmaan tana buusee hin beeku. Wallaahi Rabbiin natti arga. Sa'aatiin kun as gara magriibatti deema. Wallaahi imimmaan buusee hin beeku. Maaliif ka isa caalullee dhabee jira waan ta'eef. Kanaaf wallaahi har'a immoo isiin garuu baay'ee garaa na nyaatte. Sababni isaallee ani otoo biyya arabaa sanittis deebi'e dalagachuu danda'a. Garuu namni ilmoo qabuu fi namni kun garaagarummaa hamma inni qabutti beeka. Alhamdulillah, Rabbiin obboleettii teenya tana fayyaa isii kenne, ilmaan isiitiif isillee abbaa manaa isillee fayyaa wanni ga'u hin jiru. Fayyaa fi jaalala keessa wanni daangessu hin jiru. Gaafa kana qabaatte immoo waa hunduu salphaadha jechuudha. Waa hunduuyyuu hin furama. Isin galee? Kanaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin, Rabbii kee galanni isaa badinii, galanni isaa haa ga'u. Kana isin jechuu barbaada, obboleeyyan kiyya, warroonni rakkoon akkana akkanaa isin mudate, sammuu keessan hin cinqina, sammuu keessan bakka hin taaneen nasbeetii af baasa, addunyaa kanarraa boqqadha, addunyaa kanarraa akkas ta'a hin jedhin, wallaahi hin jedhina. Maaliif hoo jettan, mallaqa kana dura situ xaaree fide malee isin si xaarte hin finne. Isin galee? Isintu xaaree fide. Mallaqni isin bakka maaliif Rabbii wayii si fattana, fatanaa Rabbiin si fattane, waan Rabbiin si fattanu san hunduma isaatittuu alhamdulillaahi rabbil aalamiin jedhe, itti shukrii galfadhu, itti hara baafadhu. Sini gale? Kanaaf obsa godhadha. Kana qofaa miti, wantoonni lafa kanarratti amma ka akka isaanii kanatti mudataa jiru hedduutu jira jechuudha. Ka seera qabu ta'e, ka seera hin qabne ta'e, qaxitaa itti dhufe taanani waa tokko isiniin jedha, wallaahi lazim. Garuu hedduu kan nama nyaatu, ani hunda caalaa daa'imman tana qilleessi dha'uun baay'ee natti ulfaata saraha jechuudha. Wallaahi lazim, baay'ee natti ulfaata. Har'a meeshaa kana wajjin eenyutu isii fudhata? Har'a meeshaa kana wajjin eessa seenti? Bakka kam keeti? Daa'imman tana hoo asitti immoo qaaliidha jechuudha. Wanni hundi lafa kanarratti mana jechuudha. Kiraa manaa qaalaadha. Kiraa manaa san fudhattee ji'a yoo wanni san hin dalagin, yoo wanni san mallaqa san ji'aan hin kafalin, bishaan akka feetetti fayyadamtu. Haati daa'imaa immoo, haati ilmoo lama akkam gooti? Akkam gooti? Anna ajaa'ibi, wallaahi lazim. Alhamdulillah, Rabbii keessanitti namni Rabbii ofii kanatti, wallaahi lazim, otoo waa ta'e anumaa tanatu, ani amma waggaa tokko lakkoofsise jechuudha. Otoo waa ta'e anumatu waa ta'a, otoo rakkoon irra ga'e anumarra rakkoon ga'a. Namni kuuniif kun garaagarummaa qaba. Ijoollee meeqa meeqa nas beenu biraa of baase waa'ee manaa kanaatirra. Wallaahi, inni guddaa sabrii qabaadhu, inni guddaan obsa qabaadhu, itti deebita, hin dalagatu, fayyaadha. Yoo fayyaan qabaanne yoo ati dalagachuu dandeetta? Hin dandeettu. Wallaahi lazim, yoo dalaga yoo fayyaan qabaanne dalaydee tanaa fiduu hin dandeettu. Dalaydee sumun yookiin shilingii takkaa buusuu hin dandeettu. Isinii galee? Waa hundumattuu taf jettanii hin jarjarina. Obsa godhadha. Obsi waan hundaa barbaachisa. Obsi laala. Obsi jechuun Rabbiin obsa isinii haa kennu. Isinii galee? Rabbiin obsa isinii haa kennu. Obsa gaafa qabaatte ati waan hundaa caalta. Bakka yaaddes ni geetta. Yoo sabrii biratti qabaatte nama kamuu ni caalta yoo obsa qabaatte. Gaafa obsa hin qabaanne, gaafa galgalas ganamas yaaddee jette jechuudha. Wallaahi kalaas, yaani addunyaa tanarra dhabu meeqa kamtu nasbee ofiif baasaa jira. Sababa xiqqishoo tanaan jedhe ilmaan isaatirra, niitii isaatirra, yookiin immootuyyuu isin abbaa manaa ofiitirra meeqa kamtuuf galaafataa jira. Hin barbaachisu. Isin haa galu, gonkumaa hin barbaachisu. Waa tokko hin barbaachisu. Fayyaa guutuu kee qabaadhu. Inni guddaa. Fayyaa guutuu gaafa qabaatte ati bakka yaadde san dhiisi, sanii ol Rabbiin si yaada. Bakka sanii ol gayuu dandeetta. Gaafa sabrii Rabbii keetitti waa asiin si mudatu, waa asiin sitti dhufu, waa bitaa waa mirgaan sitti dhufu immoo hunduma caalaa maal sii godha? Fayyaa sii kenna. Fayyaa yoo sii kenne immoo ati waan feete godhatta. Ati gammachuun jiraatta mana kee keessatti. Ati akka gaarii jiraatta mana kee. Naannoo mucaa kana yeroo dura ana itti cinqamaa ture warri gizee sanii jechuudha. Itti deebi'eetiniin amma wanni kun uumame jechuudha. Wallaahi laziim, baay'ee tokko natti dhagamee, baay'ee tokko garaa na nyaatti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ammuuti yaa Rabbiin obsa, sabrii, jabina dhuma hin qabne siif haa kennu. Wa'annan tana jechuudha. Ammallee dalagattee fiduu. Homa takka keessa hin jirtu. Addunyaan tun sagalee hin guutamtu. Kanaafuyyuu mootuyyuu homaa takka keessa hin jirtu. Irran kaayatinaa. Wal jajjabeeffadha. Obboleettii teenya tanallee jabeessaa. Rabbiin isii haa jabeessu. Isiinuu jabduudha. Isiinuu obsa qabeettidha. Wallaahi lazim. Obsi isiin qabdu namni hin qabu. Kanaaf Rabbiin obsa nuu haa kennu. Isin jechuu barbaada, hordoftoota kabajamtoota kiyya. Baay'ee isin jaalladha. Baay'ee isin kabaja. Obboleettii keenya kanallee jabeessaa. Warri qarqaaruu barbaadan qarqaara. Warri bira dhaabbannaa jettan, haadha daa'imaatii, haadha ilmaan lamaatii, ilmaan lamaa kana mana namaa kiraan keessi baay'ee ulfaataadha. Tokkoffaa miican uffata, miican ijoollee daa'immanii baay'ee ulfaataadha. Ijoolleen aannan yoo hin qabaatiin baay'ee ulfaataadha. Wallaahi, Rabbiin kiyya obsaa isii haa kennu. Rabbiin ka fayyaa isii haa kennu. Ilmaan isillee, abbaa manaa isillee, hunduma maatii isii hunduma kulli makeenya Rabbiin fayyaa haa kennu. Isiidhaaf obsa haa kennu. Inshaallah, ammallee dalagattee ijaarachuu dandeette kan kana caalu isin jechuu barbaada. Kana asuma irratti dhaabaa, hamma viidiyoo biraatiin walitti deeminitu nagaan naa turaa. Baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabaja. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, namni ammoo qarqaartanii bira dhaabbachuu barbaadan bira dhaabbadhaa isinin jedha, inshaallah.